namni haqa jaalattu namni johariin jaalattu namni zulmii balaaleffattu aamin jettu malee biran tarin. Bismillahirrahmanirrahiim. Abbo Johar waan kee rabbi haa dubbatu. Abbaa miskiinaa waliin rabbi si haa deemu. Kitaabni waan jedhu man daamat cadluhu daamat mahabbatuhu jedhu. Namni yoo mara haqa dalagu namni yoo mara haqa dubbatu turte jaalalti isallee yoo mara dhaabbattuudha jedha. Waan inni haqarra gad dhaabbate yoo mara jaalalti isallee dhaabbatte jedha. Man zaada zulmuhu namni zulmiin isaammoo dabalte hammaatte saa'at nihaayatuhu jedha. Booddeen isaa in baddi jedha. Izni rabbiitin duniyaa akiraa Johar rabbi haa tolchu. Waliin rabbi isa haa deemu gurbaaka. Iji hamtuun isan argin barakaa diinaa duniyaa rabbi si haa godhu. Waliin rabbi si haa deemu. Nu si jaalanne rabbi si haa jaalatu izni rabbiitin. Silallee lafatti namni nama hin jaalatu. Yoo rabbi nama jaalate malee إن الله إذا أحب عبدا نادى جبريل جن نبي عليه الصلاة والسلام ربي إيغانا قبرتشتو كيو جالته جبريل تلالبيت أن إبالون جالت دي أتلي جالت دو جان جبريل اللي ملايكا لالبي ربي إبالون جالته أن اللي جالت دي إسن اللي جالت دا جران فتوضع له القبول إلى أرض كيبالتين وانساني وكاني فراتمني وانساني غردچي غديبوتي جرا جوهرين انجالنا حقر غدابتا جالنا والله اكنا ربي نرابيك غربا كان ربي لغنا بركا كيس إساكاي نما فايدان جيجيرم نجرنا نما فايدان إسان جيجير نما ميكا تقبسو إني قدين ميلينا رته بيلينا رته ka ummata kana bu'aa tokkon buusin ka hawaasa kana bu'aa tokkon buusin ka maatii ufiitifuu bu'aa tokkon buusin arraba namatu bakka meeqa jira. Kanaaf barakaa rabbi si haa godhi oliin si haa deemu nu si jaalanne lafatti sin jaalannu rabbi si haa jaalatu malaa'ikonni si haa jaalatan Jibriil si haa jaalatu insi jinniin si haa jaalatu. Haqa kanarra waan jiraatten gadi si haa dhaabu. Faayidaan jijjiiramu jarana gurbaan kun silaa rabbiileena meeqa taaseetan mee akka itti suuraan isaa itti jijjiirame yeroo gabaabduu keessatti hanqisa itti dulloome laala. Zulmitu eegana argitanii zulmii kana balaaleffatutu isa dulloomse. Haqa dubbatutu isa dulloomse. Hawaasa kanaa dhaabatutu isa dulloomse. Miskiina kanaaf dhaabatuuf isa arriyeesse. Nama kana jaalatuun dirqama. Nama kana bira dhaabatuun dirqama. Namni namooma qabu. Namni sirna qabu. Namni hawaasa kana quuqamu. Johariin bira dhaabatu. Atuu bira dhaabatuu baatu rabbuu bira dhaabata. Bira dhaabatellee izni rabbiitiin zulmiin akka kalee harka isaatitti cabtetti har'allee zulmiin harkatti haa cabtu izni rabbiitiin. Zulmiin si duran dhaabatin. Zaalimni si duran dhaabatin. Mujrimni si duran dhaabatin. Oliin si haa deemu. Munaafiqni warri arraba lamaa si duran dhaabatin. Izni rabbiitiin karaa kee kulli isaa rabbi haa godhu. Karaan si haa banamu. Kanuma caalaa haasawni kee haa mi'aawu. Hojiin kan kee haa bareedu. Barakaa diinaa duniyaa si haa godhu. Umrii tee keessa barakaa rabbi haa kaa'u. Jarana namni kun mootummaa oli. Beeksisa imbasiin Suudii baase. Ka majlisni federaalatii fi naannoo Oromiyaa baasan argitan kalee eessa turan. Haga dhiibban kun marri deemutti ture. Hafuura isaa rabbi urgoosee jennaan miskiinaa dhaabatee jennaan barakaa rabbi isaa godhe. Haasawa isaa ka dhiyoota naliifii tiktook irratti haasawu ilma obboleessa kiyyaa osoo ta'e indiisu jedhe. Wallaahi akkana haasawni kun haasawa rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaamiin yaadachiise. Gaafa qaallittii wahii hatte
رسول ربي تمن قدوم ما رفني من يكلم النبي جان نبي نودب بسجرنا جان أكا قالتي تنهر كيسين كتم أكا شريعة إسلامات نمني توقيوهات رقايو اتقر كلها أركا كتم والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله يا رب حتى في التدي أركا كتاجا كناب زيد بن ثابت إيغان أرغتني أسامة بن زيد رسول ربي ها دبسوا جاني نما إني جالتو صاحبا إني جالتو جبا اتئرغن رسول ربي ما جانين نمني كن صاحبك يا نمني كن نما انجالت دون جنن أتشفع حدا في حدود الله ومن حدود الله دانغا ربي كيست إيغان أرغتني مقوم بانقدم معروفته جارسم معروفته جاني النبي عليه الصلاة والسلام osoo Faatimaan tiyya kahattu taate harka isiinan kuta jedhan intalti tiyya tan jaaladhu tun kana haqa jechaan akkana jaarsummaan namaa sin jijjiirin atuu hin beeyta namni jabaan fedhe sitti haa dhufu akkanarraan gorin kana rabbi kanaaf si wajjiin jira kalammataa rabbi waan jedhu laa yajrimannakum shana'aanu qawmin allaa ta'dilu udilu wa aqrabutti littaqwaa jedha jibbaan namaa haqarraa eegana argitanii isin hin dabsin jedha nama tokko jibbitanii jecha haqa isaan dabsina jaalattanii jecha haqa isaatirra dabarsitanii hin kenninaa jaa rabbi barakaa rabbi si haa godhu oliin rabbi si haa deemu barakaa diin umrii kee keessa barakaa rabbi haa kaa'u ilmaan tee keessa barakaa rabbi haa kaa'u ejoo jaartii tee keessa barakaa rabbi haa kaa'u hamtuun si duran dhaabatin ka hamtuun sitti deemu kulliin ija aduu laalte rabbi haa taasisu ijji dandeettee aduun laaltu dhadhaa ibidda bu'e rabbi haa taasisu barakaa rabbi si haa godhu oliin si haa deemu Jowaariin faana dhaabadhaa dhaabatuun dirqama kanaaf dhaamsi asumaan mootummaa Itoophiyaatillee dabarsu yoo ka jiraatu taate Jowaariin nama silaa jabaa addunyaan itti hajamtu hawaasa ufii kana keessa namni akkanaa ba'uun kuni badhaasa addaati dida dammarakir kuni mu'jizaa addaa eeganaa hawaasa kana rabbi kenne akka eeganaa addunyaattis akka Afrikaattis akka Itoophiyaattis akka hawaasa Oromootti namni gurbaan kun nurraa osoo tahee jedheen hawwine hin jiru akka maatitti akka balbalatti akka gosatti akka sabatti akka eeganaa biyyatti osoo nurraa tahe sabab sablamii Itoophiyaa kulliin namni kun osoo nurraa tahee jedhee hawwa kanaafi ni'maa guddaa badhaasa guddaa rabbi nuu kenne badhaasa kana warra itti fayyadamu rabbi nuu haa taasisu zaalimman qabdee gad hin dhiisin zaalimni haa qabamu haa dhabamu dhabameen taa'inii qabameen taa'inii haa dhawamu jedhen zaalimman bakka jirtutti rabbi haa qabu isa eegana argitanii oliin rabbi si haa deemu barakaa rabbi sinii haa godhu sheer walii godhi namni rabbi hin jaalattu ka eegasii Jawaarii hin jaalattu ka haqa jaalattu galatoomaa wassalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatu